ayyuun Sumayyaa waamtee haaloo ishiitti ba'uufi sashiin kanaan dura irratti hojjettee qabdee hiitee qeeshii keessatti jechuudha tumte sana ba'uuf jettee waamicha godhaaf hirtee jechuudha. Kootu araarami rakkoon qabu anis sin araarama dhiiseera kan isheen jettu maaliif seetan beektu? Sumayyaa akka tasaa taatee yoo dhufte kana dhageesseef yoo dhuftee fi qabdee tumuufidha. Qabdee dhukkeerraa kaasuuf ani dhiiseera akka isheen araaramtu nan barbaadaa jechuushiiti. Maaliif akkas jetti? Namoonni baay'een bukkeedhaa bukkeetti ayyuudha rakkoo kan qabu. Sumayyaanis ayyuu sodaatti ijoollee ishiitii fi isa namni jedhaniif isa obboleettiin Sa'iidoos akkas jettuuf jetteetu viidiyoo akka kanaa hojjettee jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaara geessanii. Egaa ayyuun jechuudha yeroo gaafa riil isteetii deemte sana namni bakka sana hojjetu suni siniin araarsaa araaramaa ayyuu Sa'idoonis joorarraa haa dhaabbatu Sumayyaanis ijoolleenis hundi keessanuu bakka tokkotti araarama isiniin araarsaa jennaan achi deemte maayettee aniin araaramu waan isheen irratti hojjette isheenuu beekti. Qe'ee koo dhuftee mana koo dhuftee waan ana irratti hojjette isheenuu beekti waan ta'eef aniin araaramu hamman isa deeffadhutti jette achi teessee illee jechuudha. Hamman isa deeffadhutti hin araaramu yeroo isheen jettu namni baay'een maal jedhe maal jedhani gara jabummaa sadhumaa gara jabummaa daangaa hin qabne laalaa waan isheen jettu laalaa waan isheen jettu jedhan. Way ayyuun amma akkanatti mana ishii keessatti akkatti hidhamtee way hin dhiisu jechuun shi gara jabummaa hin jechisiisa dhugaa dubbachuudhaaf hin jechisiisu. Sa'idoonni jaarsa salaam Mahmud isaa of eegunomoona keessatti Sa'idoon jaarsa Sumayyaati jaarsa ayyuuti. Kanaafuu Sa'idoon guutuunsaa kan akka waan kan Sumayyaa walakkaan isaa immoo akka waan kan ayyuu ta'etti namni yaada kennaa jechuudha. Gara jabuma daangaa darbe gara jabu osuma wayitiyyuu Sumayyaan illee soorii hin jenneen ayyuudhaan jechuudha. Dhiifamallee hin jenne. Sijjammarii hojii Sumayyaan hojjette kun sirrii miti. Yaa nuni waanuma aarii qabnuuf jenneetu malee waanuma aariidhuma qabnuuf jenneetu malee amma fakkeenyaaf isin utoo ta'e isinuma utoo ta'e jaartii lammaffaa otoo heerumtaniiti jaartii ishee tokkoffaan uftee manatti isin qaxaqqaxxee sinii ta'a sirriidha. Uftee isin tumte isheen dhimma ishii koo jaarsa ishii faana xumuratti malee jaartii lammaffaa faana waan xumurattu tokkollee hin qabdu. Jaartii lammaffaa waan reebdus hin qabdu. Waan hiite akkas gootus hin qabdu. Ayyuun immoo erga hidhamte akkas tumamte miidiyaa irratti gadhiifamte immoo akkamitti garaan ishii hin aaru akkamitti deeffadhu malee hin jettu akkamitti haaloo koo bahadhu malee akkamitti hin jenne jechuu qabdis bar kun immoo waan jetteef gara jabina daangaa darbee ishee hin jechisiisu dhugaa dubbachuudhaaf. Innaa ayyuun keessanii bilxii mitiiree gamna mitiiree amma zooroo jechuudha zoortee viidiyoo akkanaa hojjette. Sumayyaan afaan Oromoon beektu jechuu dandeessu sen qallaalii beekti. Hin hiikuufisi hin eette ergusi hin beektisi hin dhageessi. Isheen akkoo hin dhageessi. Yeroo tokko maalitti nan dhagaa hin haasa'u malee nan dhadhagaa jetteetti. Maaliif Sa'idoonis afaan Oromoo hin haasa'a ishee biratti waan ta'eef warri isheen faana jiraachaa turte baay'inaan afaan Oromoo ishee biratti haasa'u ijoolleen Oromoo akka jiranitti miti kan faana jiraachaa turte paartiin isaanii yuutuubaroonni warra achiyyuu akka jiranitti afaan Oromoo haasa'u. Hawwaa kana malee kamii kan achi keessa Amaariffaa haasa'ume ijoollee Yemen keessa isheen faana turte. Abdii Faatii Mustafaa faa warri dubartootaallee jijjiiruu maqaan isaanii maal jedhamu sun baay'eedha ijoolleen sun. Hunduu afaan Oromoo haasa'u. Mee hin dhaggeessutti reechi teessan amma kana faana hin dhageessi haasa'uu dhiiste malee. Kanaaf waa'ee Sumayyaa immoo taambinaalii goote Sumayyaa irra keessaan goote yeroo isheen hojjettu immoo ijoolleen namni hiikuuf jira. Yeroo tokko hiikatte isheen dhufne turgumii isaa faana nuuf fide. Innaa yaa'u haala kanaan akka isheen ayyuu waan hundumaa dhiisteetti bakka ayyuunis gara laafteetti jireenya barbaaddeetti nu hunduu akka iddoo tokko jiraannus barbaaddeetti akka jedhamu fetteetu viidiyoo akkasii hojjette jechuudha. Garuu ayyuun
Sumayyaarraa huma deeffatte huma kaffalatte jechuudha. Gaafa argattetti iddoo argatteef dhaaba argatte huma kaffalatte. Intaloo ishee sanayyuu akka isheen adamsitee dhabdeen agarre ishee isaanitti qaxaramte birriidhaan itti bitamte sana intalittii sanayyuu hordoftee turte. Yaaltee turte garuu jalaa irratti barame malee jechuudha. Isheetu kallattiidhaan bilbilli sun ka'uu didee achii booda sagalee ergite mal jettee Sa'idoon immoo gaa akka isheen ammas dubbii kan biraa keessa galtu waan hin barbaanne malee otoo Sa'idoon illee deeggaree irra ta'eeti irra geesse afarii jala dabarsatte miti afarii jala dabarsiti turte. Sila ishee immoo jaluma dabarsiti turte jechuudha fuute. Na malee ayyuuni miidhamteettis dhugaa dubbachuudhaaf. Laala ayyuurra dhiibbaan jiru baay'eedha. Hundumtuu dhiibbaa baay'ee irra geesse. Isheen garuu kana hunda dandamattee amma kana Sa'idoo faana taa'uun iyyuu cimina ishee agarsiisa. Dhuguma ittoo tokko tokkootiin baddi. Xirgetteen baddi hammi kun awudensiin irratti duulee maatiin irratti duulee firri baqa hunduu irratti akkanatti duulee silaa baduu qabdi malee teessee konfiidansiidhaan. Maaliin nan jiraadha maaliin ta'a jettee dhuftee hin falmattu dur hin baddi garuu isheen baay'ee sibiila keessi ishii qallaali sibiila miti nama hamma kana lafa naqxeetu irra kee deemartitu san hiiki jettanii jette yoomiyyuu nan hiikuu jette viidiyoo ishii kaleessa achirratti amaariffaan hojjette irratti eenyudhaan hiiki jedhe yaman taa'e hiikii jedhe maaliif akka hiiki jedhu hin beekamu. Hiikee maaltu taachi yoo hinnaa hiikamoo maal godheessa geessuuf ofitti fudhachuuf immoo akkam hiikii jedhe muxxin jedhe hiikii isaafis immoo deebisteetti. Sa'idoon yoomiyyuu nan hiikuu jette. Sa'idoon kiyya yoomiyyuu nan hiikuu bakka isaaf deebiste walitti qabdee namoota warra amaariffaan ishee irratti hojjete irratti viidiyoo ishiin laalu iddoo kamittuu yoo isheen viidiyoo gadhiiste ayyuudha taanaan eessa irratti yoo isheen agte gadhiiste hin laalu maali interviyuu yoo isheen deemte iddoo ta'etti interviyuu taate iyyuu dhaqne ilaallamti ayyuu barbaanna malee kun yuutuubii miti kan barbaannu eessa irratti yoo isheen dhufte huma laalla ilaaluu barbaanna bakka nu barbaachise. Namni hunduu ishee ilaalu immoo hin jaallata dhugaa. Akkuma irratti duulan ishee ilaalus immoo hin jaallatu. Maaliif hin barbaadu jechuudha dubbiin shikkootti tola sobaniitu malee hunduu. Maaliif jabaattuudha ka sibiila waan taateef jechuudha. Innaa walumaa galattuu yaada kiyya yeroon goolabuu ayyuuni Sumayyaa haaloo ishii baafachuuf jetteetu amma koottu araaramii ani dhiiseera hin araaramnaa. Kan isheen jettee haaloo ishii baachuufidha. Karaa argattee deeffattu dhabde. Karaa ani sin tuqu jechaa turte. Ati nama guddaadha. Ela dubbiin reefnaa dhufa. Namicha todhani. Sin ajjeesu bu'ee jedhe mukarra taa'a waan ta'eef inni sun baqateetu mukarra taa'a. Inni kun sin ajjeesu bu'ee jennaan sin ajjeesu humti kun maa dhufee bu'i bicha maana hin jenne suruma bu'uu dide. Inna ayyuun immoo ani sin tuqu narkattu waa taataa nama guddaadhaati. Amma nama guddaa yoo nama waa godhe nama guddaadha namnu natti kolfaa. Ati nama guddaa waan taateefi bakka sin tuqu ani hin araaramnaa jette. Sin tuqu kana maaltu fideen jedhenu sin tuqu kana maaltu fide Kanaafuu amma hin araaramne jechuun ishii deemtees amma warra abbaarii listeetiittis yoo himte hin araaramna bakka nu araarsii ishees dhiyeessii Sa'idoos dhiyeessii yoo jettee isaan araarsuu danda'u. Warri iddoo sanaa jechuudha walitti qabanii jara araarsuu danda'u. Innaa Sumayyaanis dhugaa dubbachuudhaafi gaafa riilisteetii deemte waa'ee araaraatiin akka isheen taate xaram jette. Karaa maskootiin of falaxaa ofiin faxafaxaa Sa'idoon as jira hin jiru maal Sa'idoon irraa ibidda boba'aatti dhufamu jaarsuma ishee abbaa ijoollee ishii miti ijoolleen ishii Sa'idoodhaan waamamu miti ani maaliin ta'a bakka ofiin ajjeesaa Sa'idoon argamnaan as keessa as jira wallaahi jedhime minaamin jette maanamni kun hunduu keer haa araaramanii haaloo ishii isaa adeeffattu ayyuu kalas.